kun sagale bilisumma oromotim sagaleen bilisummaa oromoo guyyoota kibxataa jimaataa fi sanbata ganama sa'aatii 6 folakkaa haga sa'aatii 7tti galgala ammoo sa'aatii 6 haga sa'aatii 6 folakkaatti akkasumas guyyaa roobii ganama sa'aatii 7 folakkaa haga sa'aatii 8tti galgala ammoo sa'aatii 7 haga sa'aatii 7 folakkaatti dambalii gabaabaa kiloheerzii 17175 yookiin dambalii giddugaleessaa kiloheerzii 1837 irratti akkasumas dambalii gabaabaa meterbaandii 19 kiloheerzii 15420 irratti jimaataa fi dilbata galgala sa'aatii 8 haga sa'aatii 8 folakkaatti afaan oromootiin roobii ammoo galgala sa'aatii 8 haga sa'aatii 9 afaan oromoo fi afaan amaaraatiin wal duraa duubaan qophiilee dabarsuu amma jalqabama. Kun sagalee bilisummaa oromootiin. Dhaggeeffattoota fi hordoftoota sagalee bilisummaa Oromoo shamaa akkam jirtu. Nageenyi keenya kabajaa fulfinaa bakka jirtan maratti sinaadha qabu jechaa sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraa tartiiba qophiilee keenyaarraaf qabannee dhiyaannee sin beeksisna. Keessummeessituun keessanarraa Anayyaantu Bulchaati. Akkuma adeeffannee qophiin keenya jalqaba isiniif dhiyaatu oduudha. Gidiraa fi roorroon Oromoo irra ga'u malaaf bifa adda addaan bultii irraa bultiitti daran cimaa deeme malee waan irraa dhaabbatee hin qabu. Ajjechaa hidhaa saamichaa fi roorroo sirna kanaan irra dhaqqabaa jiru. Oromoon keessummeessaa sirna piipiurursaa haga yoomiitti jiraataan gaaffiidha. Mirga mulqamaa jiraachuu aadaa godhatuun balaa caaluuf of qopheessuudha. Qophiin keenya dhimma kanarratti fuulleeffate oduu taanee isiniif dhiyaata. Dinagdee fi qabeenya irratti hubannoo uummanni Oromoo qabu maal fakkaata ka jedhuu fi gabroonfattootaa wal qabsiisanii ibsa yookiin xiinxala gabaabaa Jaal Ayyaanaa Goobanaa Miidiyaa Dhaddacha Oromoo irratti dhiyeessan irraa ka fudhanne kutaa tokkoffaa immoo xumura qophii keenyaatiin gama keessaniin geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti nufaan akka taatan kabajaanis nafeeraa gamanumaan gara oduutti sin ceesisna. Irra deebuudhaan ashamaa kan jirtu dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraa oduu qabannee dhiyaanne irraa oduu har'aa akka isin dhageessu aan Waaqoon oleeti. Handhuura Oromiyaa magaalaa Finfinnee fi naannawa Finfinneetti ilmaan Oromoo ajjeefamuun gatamuun walqabate uummanni Oromoo keessaa fi alaan dallansuun yaada isaa ibsachaa jira. Qe'ee Oromoo guutummaa gololee Oromiyaa keessatti sababa ejjennoo siyaasa isaaniif ilmaan Oromoo hedduun sirnoota impaayera Itoophiyaa dhufaa darbaa jalatti ajjeefamaa as gahaniiru. Addatti kan bara murna bulchiinsa PP adda kan jedhan maddeen keessattuu ilmaan Oromoo mana hidhaatii baafamuun ajjeefamanii bosonatti gatamuun bineensaan nyaatamuun aadeffatameera jedhu. Finfinnee fi naannoo Finfinneetti Oromoon achi buutee dhabamsiifamuu fi ifaa fi dhoksaanis ajjeefamee gatamuun akkuma itti dhufetti jira. Hoogganoota siyaasaa Oromoo fi artistoota Oromoo kanneen akka Jaal Nadhii Gammadaa, Baqqalaa Dawaanoo, Dabbasaa Guyyoo, Shaafee yookiin Amantii Abdiisaa, Artist Jireenya Ayyaanaa, Eebbisaa Addunyaa, Artist Yoosef Gammachuu, Lammeessaa Boruu, Yoosef Baatii, Jaal Addeessaa Gadaa, Alfiyaa Yusuf, Zarihuun Qinaaxxii, Amiin Umar, Darajjee Damee, Mokonnan Bantii, Baqqalaa Abbabaa, Kaasawuun Haftee, Jeelaan Kadiir, Margaa Tarrafaa, Jamaal Abbaaxiiqii, Awwal Abbaaxiiqii, Araarsoo Badhaasaa fi kanneen akka Ayyaanaa Jaalataa fa'aaf osoo boonnu har'as madaa keenya irratti ashaboo firfirsuun ilmaan keenya qaalii kanneen akka artist Daadhii Galan, Haacaaluu Hundeessaa, Jaal Mo'iboon Baqqalaa fi komeediyaan Sooraa Abdataa nu jalatti ajjeesanii dhugaa isaaniis awwaalanii nu tuffatan jechuun uummanni Oromoo miira gaddaan waan itti dhagahame ibsataa jiru.
kibbalit oromia gudine jimma ona giratti polisoni ibafi rebicho qonnam bulto taratti torbe darbera watame kesatti qoda qaman angayona seratin yan jedu matin midam totafi jira tonni sarba merganamoma ona gira ganda burco e katira watame kesatti qasan ona fi polisoni qoda fudachun nibe kama ورکانا كيسا چاسا ونراتي تركان في أولان توما سيرا مركانيسو اكفرتمو بلچتون اوني چافي بلچان قدنا جيما إفسا نجرو انگام ماغرو پوليسو تا گوچا کنرا واتن سيراتين إيس نجرو ماتين نام توتا في حواسني والتجي قنام بلتون نراتي درارا منسان راتي قندال لأونا مكا پوليسي توكو أسامي نوجد ايوامون اكا تركان في فراتو يو عجاجو فيديو ورابمي بحيرا نهو باتما أسامي نو دبلتي polisoni bakka ganda burco e katti dabasan dalagan akka seeratti dhiyaatan ummanni gaafate jira. Kaaba lixa Oromiyaa gudina Matakkal keessatti ummanni rakkoo waraanaan irra gaheen qeefi qabeenya isaarraa buqqa'ee haala ulfaataa keessa jiraachuu maddeen ibsan. Akka odeessi maddeenii jedhutti ummanni Oromoo gudina Matakkal bulchiinsa Oromiyaan ala bulchiinsa naannoo biraa keessa jiru. Enyumma isa yakkamuun waraana mootummaa fi faannoo gidduutti barootaaf dararamaa ture ammas miidhaa caaloo saaxilame qeefi qabeenya isaa irraa buqqa'e dirratti ba'uun qaama isa gargaarus dhabuun akka rakkachaa jirutu barame. Akka jiraataan sagalee bilisummaa Oromoo biyya aada kenne addeessutti ilmaan Oromoo alaa fi keessaan jirtan uummata Matakkal bira dhaabbadha. Manni kun qotate bara kana waan facaafate hin qabu. Qeerra taa'ee horsiifate harkaa hin qabu. Mootummaan itti himata waan hin jirreef sagalee qaama ta'uufis dhabe dirree irratti bahee baqattu rakkattu ta'ee jiraataa jira jechuun dhaamsa isaa dhaammateera. Amantoonni Ortodoksii Tawaayidoo kutaa lallaba Jimmaa Abbaa Sinoodos Bataskaan Ortodoksii Tawaayidoo Itoophiyaa muudee ergu kamuu akka hin simanne himan. Amantoonni kutaa lallabichaa mormii cimaa sinodosii Itoophiyaa irraa qaban dhageessaniiti jiru. Sinodosiin Itoophiyaa uummata Oromoof ilaalcha gaarii akka hin qabne eeranii kun fudhatama hin qabu jedhaniiti jiru. Abuuna Istifaanos lammata hooggansa kutaa lallaba Jimmaa irratti arguu hin feenu kan jedhan amantoonni Abuuna Miinaas saffisaan gara kutaa lallaba Jimmaa dhufanii tajaajila akka jalqaban gaafataniiru. Dr. Takkaaleny biyyoonni sabaa fi sablammoota danuu qaban aadaa afaanii fi amantiin akka walitti isaaniidhu kaasu. Haalli amma jiru riqichoonni hawaasummaa Itoophiyaa keessa jiran suuta caccabaa akka jiran agarsiistuudha. Amantiin alaa qaamoleen hedduun siyaasa keessa jiran gara gidduu dhufanii mari'achuu qabu yaada jedhu qabu Profeesar Tirii Ostoobon immoo amantii sabni Itoophiyaa keessatti agarsiistu eenyummaa fi walitti dhufeenya ta'anii walitti hidhamaniiru. Sababa kanaaf hundumaa irratti xiyyeeffachuu qabna natti fakkaata jedhan. Quba walitti qabuun dhimmicha akka hammeessuu danda'u kan ibsan Dr. Takkaaleny mariin akka jiraatuu qabus eeru. Ejjennoo qulqulluu sinodosii qabaatuuf obsi agarsiistuudha kan jedhan gahee ni qabaata jechuun yaada isaanii ibsu. Mootummaan dhimma amantii irratti gidduu hin seenu jedhamus wantoonni amantii waliin wal qabatanii dhufan guddaan akka ta'u malan dubbatu. Sababa kanaaf mootummaan gidduu dhaabbatee lamaanuu gara mareetti fiduu fi itti gaafatama olaanaa qaba jechuun himan. Manni kiristaanaa mallattoo jaalalaa fi nagaa ta'uu waan qabduuf keessumaa sinodosii yeroo waraanaa ejjennoo qabatee garaa guutuun irra deddeebiin dhiifama gaafachuu qaba. Beenyaa gaas kan faluu qaba. Dureewwan amantaa yeroo waraanaa waan hin eeggamne dubbachaa jibbaaf waraana hammeessaa turan irratti adabuu qaba kan jedhan immoo Luba Yoonaasidha. Bakki hooggansa gubbaa hanga gara jalaa baankii misooma Itoophiyaa dhalattoota saba Amaaraan dhuunfatamu ragaan sanadaa miliqee ba'e agarsiiseera. Kanaanis baankichi hojii loogii sabummaa guddaa raawwataa akka jiru ragaan sanadaa kun agarsiiseeti jira. Ragaan sanadaa kun bakki hooggansaa gubbaa hanga gadii dhaabbatichaa keessatti 473 jiraachuu eera. Kana keessaa 300 kan caalan dhalattoota saba Amaaraan qabamu agarsiisa. Baankii misoomaa Itoophiyaa keessatti bakkeewwan hooggansa daayireektara, hojii geggeessaa distiriiktii, hojii geggeessaa damee,
hojiga geessa dizaayinii fi hojiga geessa garee jedhaman jiran harki toora baatame caalaan dhalattoota saba amaaraan qabamu sanadichi agarsiisee jira. Dhalattoonni sabootaa fi sablammoota Itoophiyaa afan marri isaanii walumatti bakka hooggansaa 25 hin caalle qabu jedha sanadichi. Hojjataan qacaramus akkaataadhuma kanaan loogii cimaan irratti adeemsifamaa jiraachuu addeessa. Hoggansi baankii misooma Itoophiyaa dhalattoota saba amaaraan dhuunfatamuu isaatiin loogii guddatu raawwatamaa jira jedha sanadichi. Waggaa tokko keessatti liqaa baankichi liqeessa keessa 153 caalaan naannoo amaaraaf kennamuu ragaan sanadaa kun agarsiisa. Mallaqaan liqiin baankichi naannoo amaaraaf mirkaneessa birri biiliyoona 25 yoo ta'u, Oromiyaaf liqiin biiliyoona 8 ta'u qofti mirkanaa'u ragaan keessoo baankicharraa argame ni mul'isa. Naannoo amaaraatti ane liqiin wayyoo qabu kan mirkanaa'eef abbootii qabeenyaa magaalaa Finfinnee keessa jiraniif yoo ta'u, warri kunis baay'een isaanii dhalattoota amaaraati jedha sanadichi baankicha. Magaalaa Finfinneef mataasaa Oromiyaa ol birri biiliyoona 10.7 mirkanaa'eef jedha ragaan sanadaa parsantiidhaan 22.5 jechuudha. Liqiin baankiin kun naannoleef liqeesse walitti ida'ameetu naannoo amaaraa hin ga'u. Kan biraatti naannoon guddichi biyyattii bal'inaa lafaan gumaacha dinagdee biyyaaf naannoo hundaa ol qooda olaanaa qabu kan ummanni biyyattii harki 40 ol keessa jiraatu Oromiyaan liqii 17 hin caalle argachuun baankicha keessatti loogii hamaan deemaa akka jiru dubbata hojjettoonni baankicha. Naannoleen biyyattii hafan walumatti hangi liqaa baankichaa irraa liqeeffatan 43 kan hin caalle ta'us sanadichi addeessa. Gubbaa hanga gadiitti dhalattoota saba tokkoon kan dhuunfatame baankichi hoggansi isaa itti yaadee karoorsee akka loogii dalagu himanii jiru. Pirezidaantiin baankichaa Dr. Yohaannis Ayyaalee fi hoggansi boordii wal ta'uun loogii kana akka dalagaa jiran saaxilan hojjettoonni baankichaa. Dhaabbileen mootummaa federaalaa fi kan bulchiinsa magaalaa Finfinnee dhalattoota naannoo amaaraatiin dhuunfatamanii jiraachuu ragaaleen sanadaa keessoo mootummaa OMN walitti aansuun ifa baasaa jiru agarsiisaati jiru. Ummanni Oromoo lafumaa taranyaa jedhamee finxaaleyyii siyaasaa amaaraatiin maqaan isaa dhahamaa jira. Maddi sanadaa miliqee bahe kun OMNidha. Haleellaa naannoo sabaa fi sablammootaa fi uummattoota kibba godina Guraageetti sanbata adoolessa 29/2023 hidhattootaan raawwatameen namoonni 7 ajjeefamoo fi hedduun madaa'an. Akka odeessi maddeen ibsutti haleellaan kun iddoo addaa didaa jedhamu kan ona maskaan keessatti raawwatame. Haleellaan kun kan raawwatame imaltoota gabaa sanbata magaalaa didaa irraa gara insaaroo deemaa jiran irratti ta'uu himeera. Namoonni kunneen bajaajiidhaan imalaa kan turan yoo ta'u namoonni ona maaraagoo ta'an riphanii eeggachaa turan haleellaa kana raawwachuutu barame. Maddeen dabaluun akka addeessanitti uummata nagaa humnaan bajaajii irraa erga buusanii booda dhukaasa itti bananiin namoota 7 battalumatti ajjeefamuun hedduun madaa'aniiru. Namoota ajjeefaman keessaa dubartii ulfaa jiraachuu dubartiin ulfaatuun abbaa manaa ishee biraa ture wajjiin ajjeefamuunis maddeen ifa godhaniiru. Haleellaa walfakkaataan bira adoolessa 24 raawwatameen abbaa warraa fi haati warraa ollaa isaanii tokko haala suukaneessaa ta'een mana jireenyaa isaaniitti ajjeefamanii sababa haleellaa kanneen wal dhabde daangaa onoota masakaanii fi maaraakoo gidduu yeroo dheeraaf ture ta'uu jiraattonni kun ibsaniiru. Wal dhabde ona masakaa gandoota diidaa fi baatii footoo gidduutti hokkara muddee 2018 keessa uumameen namoonni 24 ajjeefamuun 160 ol madaa'u hordofuun aangawoonni olaanoon onichaa to'annoo seera jala oolanii ture. Haleellaa itti aanee fulbaana keessa mudateen namoonni biroo 10 ajjeefamuun hedduun madaa'uun namoonni 20,000 lakkaa'aman qe'ee isaanii irraa buqqaafamanii ture. Sababiin haleellaa kanneenii walitti bu'iinsa daangaa erga ona masakaanaa maraaqoo jedhamuun tokko turanii adda bahuun onoota masakaanii fi maraaqoo erga ta'anii waggoota 20 dura ta'uu eeraniiru. Rakkoo dura turetti dabaluun murteen mootummaan onoota kaabaanaa mataraaqoo baha maskaanaa fi magaalaa buttaa jiraa dirqamaan gara naannoo sabaa sablammootaa fi uummattoota kibbaatti ceesisuun miseensonni mana maree murtee kana akka fudhatan dirqisiisuun isaa rakkoo ture akka cimsu taasiseera. Onoota kunneen godinoota Guraagee jala turan. Akkaataa kanaan bulchiinsi magaalaa buttaa jiraa ona masakaanii fi baha masakaan wajjin godina haaraa uumuun magaalaa guddoo isaanii buttaa jiraa gochuu
Onota marak ofik abanan immo ona addat ul guddachuf murte fatani ture. Odut muratin. Ankinna taaw wal kabate konnam bultota gudina hadiya hirira murmi giggesan konnam bultota jaha hidamaniru. Rakko hankinna taaw gudina hadiya timudate wal kabate hirira murmi kale samagala hosanat giggefamen konnam bultoni jaha hidamofi. Hedduun ammoo miidhaan qaamaa irra gahutu barame. Daandiin gara onaa sooroo geessu qonnaan bultootaan cufamuu fi poolisoonni hiriiricha bittanneessuuf jecha qawwee gara samiitti ol dhukaasaa turus jiraattonni himaniiru. Qonnaan bulaan hiriira magaalaa Hosanaatti geggeeffame irratti hirmaate eenyummaan isaa akka hin eeramne gaafate tokko yaada laateen mormichi magaalaa Hosanaa qofa osoo hin taane guutuu godinichaatti kan geggeeffame ta'uu himeera. Birraa irraa kaasee xaa'oon hin jiru. Mootummaa yeroo gaafannu qonnaan bultootaaf raabsamuu nutti hima. Nuti garuu xaa'oo kan jedhamu arguu hin dandeenye eessatti akka gurguramaa jirus waan beeknu qabnu jedha qotee bulaan kun. Itti dabaluun irra deddeebinee yeroo gaafannu xaa'oon ni dhufaa eegaa nuun jedhu garuu hamma yoonaatti waan dhufe tokko iyyuu argaa hin jirru jedhe. Gatiin xaa'oo gama mootummaa irraa birrii 3,800 hanga 3,900 akka gurguramuuf raabsamaa jiru gabaa qabatamaa jiru keessatti hanga 12,000 gurguramaa jiraachuu kan kaase qonnaan bulaan kun hanqinnaa fi qaala'insa xaa'oo bifa amma deemaa jiru yoo itti fufe gaagaama qonnaan bulaa godinicha mudachuu malu ulfaataa ta'u hima. Rakkoo hamaa keessa jirra. Lafti keenya xaa'oo bareera. Dhimmi xaa'oo yoo haala kanaan kan itti fufte qonnaan bulaan gara kadhaatti seenuu waan hin oolledha. Qonnaan bulaan kan biraa ona sooroo keessa jiraatu ganna baranaaf qamadii facaasuuf kan karoorfatee ture ta'us hanga ammaatti xaa'oo argachuu waan hin dandeenyeef yeroo facaasaa irra jalaa harkifachuu hime. Naannoo keenyatti qotee bultoonni midhaan nyaataa kan akka qamadii, garbuu, baaqilaa fi kanneen biroo facaasuu qophii gochaa turaniiru. Ani gama kootiin qamadii facaasuuf karoorfadheen ture garuu xaa'oo waan hin jirreef lafa keenya irratti hamma yoonaa homayyuu hin facaasne. Itti dabaluun hoogganoota gubbaa hanga gadii jiran furmaata tokko iyyuu nuuf laachuu hin dandeenye hanga adoolessa 27tti osoo hin facaafamii yoo hafe lafti keenya haga bu'u buluu isaati. Sanaanis wanta ittiin maatii keenya bulchinu dhabne rakkoo haasummaa guddaa keessa seenuuf jirra jedhe. Hoogganoonni xaa'oo qotee bulaaf dhufu gara bakka biraatti maqsaa akka jiranii fi daldala gurraacha keessa akka seenu taasisaa jiru. Xaa'oo hin jiru yoo jedhan gaafilee akkamitti harka daldaltootaa galee harka qonnaan bulaa osoo hin galiin akkamitti harka daldaltootaa galee jedhan kaasa. Jiraattonni naannichaa jechuun kan gabaase Addis Istaandardi. Dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraa oduu narraaf qabannee dhiyaanne kan hanga ammaatti qophiilee kennaafan waliin turte gaarii. Dhaggeeffattootaa fi hordoftoota keenyaa qophiin keenya oduun eegalee akkuma itti fufetti jira. Jalqabarra akkuma isin beeksisne gidiraa fi roorroon Oromoo irra ga'u malaaf bifa adda addaan bultii irraa bultiitti daran cimaa deeme malee waan irraa dhaabbate hin qabu. Ajjechaa, hidhaa, saamichaa fi roorroo sirna kanaan irra dhaqqabaa jiru keessummeessaa Oromoon sirna piippii urursaa gayoomiitti jiraataan gaaffiidha. Mirga molqamaa jiraachuu aadaa godhatuun balaa caaluuf of qopheessuudha. Qophiin keenya dhimma kanarratti fuulleffatu kunootti itti dhiyaadha. Ajjeeffama, hidhamaa fi mirga mulqamaa jiraachuu aadaa godhachuun balaa caaluuf of qopheessuudha. Waggoonni shanan darban Oromoof waggoota hamoodha. Waggoonni kun Oromoof baroota roorroo, cunqursaa, hidhaa fi ajjeechaa hammaatan itti galmeeffameedha. Baroota kurnoota darbanii fi baroota shanan darban kana wal bira qabne yoo ilaalle barri hamaan itti Oromoon salphatee fi roorroo daangaa darbe itti isa muddate baroota shanan darban bara bittaa abbaa irree sirna bilxiginnaa ta'uun waan dirree jirudha. Hunda irra lubbuun ilmaan Oromoo dabaa fi cubbuudhaan godinaalee Oromiyaa hunda keessatti mootummaa jijjiiramaa ofiin jedhu sirna bilxiginnaatiin dhabame kumaatama hedduun lakkaa'ama. Barataan, qonnaan bulaan, barsiisan, hojjetaan, dargaggeessi, hawwanii fi shamarran, abbootiin amantaa fi abbootiin gadaa
مرنوني هاواسا أورومو شفتي وقوتا شانان كانا كيساتي ورانا تاياروتا ورانا بوليسافي هم نوتا نجينيا موتوما بارتي بلتقنان أجي فمن من حالكاو كوماكي اللي هدامي من نيني دا كيسات اترور رفاميرا حرس قدرافي رورون أورومو إرقو دران هماتا بلتي إرا بلتي تيش إما ديمي مالي وان إرا الأبتي هنك أبو ملافي بفا أد أدان جونكورسا في ساميتشي رورو في قدران هدا في أجيتشن راواتم ويوكرا هنده دانكا إسابة باللفتا جرا چوتو أرقما ورمون كان كيسو ميسا سرنا بي بي ورورسا حاجة يومتي جرا تنكا في هنده كينيتي هلاغان حلالة في كانين دو جت ميرغا ورمو مك آكانان إيبو في ورمو دينوم سوتو فيدن دربيس سببا كانان اتدولو كي يفتن موتمان أما موتما أوروموتي يا أورومو منجستي جدني أولولو إنو مايو كيلو أفر كانجرو هو نجيد أجدو سرني في موتما أنجرو سرنا في موتما إسا أكا هنتاني جرو أورومو نغوچا في وان إسا إرغا هاجرون أرغا جرا موتميچي موتما إسا تي أسوتا إيه بدرا في دوماتين كنوندي سربامين سمرغا حاجة نغو إسا هن مدة تطوري هلغا كوفوزو انتاني إدا في أجيچن سربامين سمرغا كن مرتي وصورا واتا جرو أورومو كيسا وتمتشي كينيا إلالشا جدوك أبتي كان ديمو حرا إراجون هين آلمو دومات اللمي إساني رورو في قدران أوروميا كيسا كانين إسانتي هين أغامني دانتا في فايدا دونفا دوغالفا إراجرو إسانتي دوكاني سيجراجون وان در جراتي إسانكسيف دوتي إدامو في رور رفمو أورومو هومامتي جرينيا أوفي جراتا جران أكافيدان بأني غلو إساني akka waan oromoon hundi akka isaanii ta'etti fudhatuun gartokkee qaama isaanii sirna piipiin dhumataa jiru arguu dhaban kun ammoo olee haa bulu malee bor gaabbisiisaa ta'a hawaasa keessatti salphachuu fi mataa gadi qabachuu akka maddisiisu yaadutu feessisa mootummaan bilxiginnaa biyyattii keessatti nagaa buusee mirga ummattoota walqixa eegee deemsa sirna dimookiraasii gadhaabuun mootummaa ummataa ummataan filatame ijaaruuf وادا سينج أبسون إسا ماتي أمتا سربامين سمرقا اتفوفوف مرتفتو إسا كم ملسي توري كم ملتي في كانت إس كانوما أمتا أورمو دبالتي غافي سياسا كباجمو مرقوتا بروتف أمتوت نغافتن كارانغان ديبئو اتكينا جدي وادا سين إرا مجيجاچون إسا دلتوني في جيكم سياسا حامان أم ملتو أكا اتفوفوف كارساكي كون كالتي أولي أسوهن بولن أرميا في أمتوتا أرمو إرادت تأيدا كايو بلسوما في غافي مرغهيري مرتفنة أرمو كولنسوف إلالش سياسة أمتا أرمو إرادت فئتوف فيدا آنغوف كأبو جبه فتشوف يكا ورانا راواتي في راواتا جيرون ميتا أولانا أك أبسي سيجرا موتوميشي آنغو إسا أسو جبه فتن غوتو أرميا في أمتا أرمو إرادت لولا لبسي إتا مرغه ببلسي أجيجا في بوكاتي أمتا دك أبسيسي ولتبو إنسا أمتا ببلسي حركانتو أرمو في أرميا مرن كرار ساجرا كن أبتشو كان دندومو والبوبوسون أسون تاني سغليتو كومن نغيجي چودن ملي إدافي أجيجاك آم قدتون ميتي حر أجيجا أرمو إراتي أديم سفامو روغا هنك أبو أكاتن إتي أرمو أجيجا فماجرو حالان قد سيسادا حركان أرمو أجيسا هنجره هنجرو ورنا سرنا إثيوبيا دولتي دوران التدابي أوفي أرومو بكا كاليسة التدابي سوف حواني في إداتاني سوسوچا جيران أغالا فنفنه دبلتي دو عدادات سرنا بيبي غولغا غوداتاني المان أرومو كارو ججابو في دمك أودا جدامان فيلاني أجيسا جيرو أجيشن إرراحماتا في بفا عداداك أبو كارورن أرومو إرراتي ديمسي فاموف أكا ديماما جيرو عالم الله تو إرّا وبتشون نماهن إبو أنا هون دجرو ورمون ما أفتئ أوف رت إلالن قافي بالبلتو يروتي سدن تام بتمي في سرنة تهركة سام متاجر إرّا خنافة ورمون موت ما بلتجنا إرّا وأيق يجرات دلما يوكين قو ما دا وقاشن قوتو غري أرميا أجي سفي هدا مرجع سرب سلب ساجرات إرّا وانحارن إيجمو هنجرو مرغا اوفي فالمچون موتما اججه في هدا ببلسو مرغا لميليت ايتو اوف را دابون قودا امتاتي
mirgoota kana heeruma biyyattiitu isaaniif kenna. Mootummichi heera kana gaachana godhate akka ofii barbaadetti hiikkataa fi ittis dhimma ba'a mirga uummattoota cabsaa fi gidiraa babal'isaa jira. Uummattoonni ammoo isa kana mormuun dura dhaabbatanii falmuun mirga isaaniiti. Ajjeefama, hidhamaa fi mirga mulqamaa jiraachuun qaamni aadaa godhatu balaa caaluuf of qopheessa. Oromoon akka akkas hin taaneef diddaa isaa mul'isuu qaba malee mirgi isaa akka malee cabaa. Guyyuu reeffa ilmaan isaa lakkaa'a awwaalee hidhii xuuxaa ajjechaa itti marmaaru keessummeessaa guyyaa lakkaa'uu hin qabu jenna. Thank you.
اجفتو تافوردوفتو تاكينيا كانسين اكاباجرو كون قوبي كينيا قوياوي تاتا سغالي بليسو مارومو سغن تافان رومو رايسيني فتام ساجرود اما قوبي كينيا تمرا رجين يجر انيس دينك ديف كابيني راتيو بانو ماني رومو كابو مال فاكاتا كجيرو في غابرون فتو تاوال كابسيساني إبسا يو كانت انتالا غبابا جال ايانا غوبانا ميديا ادتش رومو راتي يسن را كفران نيكو تاتو قفاتا نفانا بوا ي كبجموتا دغفتا كينيا كميرتو كون ميديا دچ اورومو كرا چا كاسمس دچ اورومو تي سغنتا دچ اورومو في چانالي اوروميا كوادي سنتي يا دودا هارا متادوريني اما ايراتي ماريا چوت اتيف يوكانس مود بچوف تيم كوني باي سي مورتيسا دا matadurensa tokofa akeki garbon fata mali adunya makana maratti wari sabatokku de mani garbon fatan mali fi sabatokku garbon fatu kanjeruda akasumasi akeki sani duwatuntane ega sabitokku garbon boda kapsogoda kapsogode kanakesatti akam taetu kapson kuni ta enyu tu kapso kana goda enyu bank kapso kana kesmati abank kapso ummata oromo enyu kanjedu le kase tnotno borolef akanu tawfi introduction isad batta matadrensa ega qabenya ubanno dinagdef qabenya ummati oromo qabu mal fakkata kanjeruda ega me wanta bra o kan video wanta bra wani raka unjuru duran durse yo bak mahunda yero era sena rati jalkabe bara yarra kuda me karati jalkabe chuda waga dibafur dibasham ful dura jalkabe wari biyatokko sabatokko danga chapsani dakani garbon fatani akekisani inni dura tokkoftokko ummata sana ummata garbo me sana garbon fatani garbon fatani boda isaratti wali gala qabeenya kan jira murratti o kan dinagde isaratti abbata wutini mal godu sami chatti gadita wachura insamu samani ofisani drenya garjiratu biyasani guddifatu ummata garbo me garu sam kanafi me otuni isakanatti baye insenini maljechura kabenya chuni kabenya jechuni akuma bekamu o tokofa lafa lafra wanjiru albuda lafa kesajiru umna nama bekum sanama akasumasimo kabenya jechun wantanamni ogummatin hujjete akka teknoloji yero amma kanatti guddate kana harka warra garbon fatesana kashani achi boda sami charratti bobo wojechuda ega yero samni oromo garbome durantur sani kan sangodani lafa saratta batani nama oromo ratta garbon fatani humna sas hunduma samani ofisani jirenye kanani yero jiratani oromon hojjete dafke wan qabu hunda isani tifi gara caalu isani tif kenna turechuda yero albuda jennu yero baye kan oromo kesa bahu warqe fatu jira yokalismo minerali adda tu jira isan kanalle irratta batani samani tu biye alatti gesani gurguratani achin modibsani meshasan jirenya afsan barbach swik awe itini sabu kan dibsani tin garbon fatan chunkursani isakanati itin bitatani tu amma tumurisani wani godan jechura kale se yero media dabar saturre bi ethiopia jiram tukuni
biyya mataashee irratiin dhaabbattee saba kana garboomfatte otoo hin taane warra kaan irratti isaan warra kaanitii fi ejeentii taatee yookaan immoo wakiila taateetu uummata kanaa garboomfattee amma ammaattillee ittiin jiraachaa jirti jenneetu dubbachaa turre. Egaa kuni maali seenaa keessattillee wanti kun galmaa'ee jira. Ejenti koloonaalizimiin kuni Biriitishiin amma Keeniyaa daayireektii dhaqee koloneeffate yookaan garboonfate Itoophiyaaf garuu qawwee kennaniitu qawwee sanaanii warri Abashaa jedhaman kun dhufanii saba kana garboomsanii faayidaa isaanii jechuudha faayidaa adda addaa argachaa turan isaanis biyyattiin immoo isaan irratti hundoofteetu ofiisheefis jiraachaa turte akka ittiinis immoo uummaticha saamaa turte jechuudha. Egaa saamicha yeroo jennu egaa albuudaa dabalataa, humna namaa dabalataa, beekumsa namaa dabalataa. Saamichi fakkeenyaatii fi humna namaa yeroo jennu yookaan immoo beekumsa yeroo jennu yeroo hojjetan illee wanti hojjetame suni qabeenyaa gale sanaa guutummaatti sabni hojjete suni gabaa irratti illee waan guutummaatiin argatee ittiin jiraatu ta'aa hin turre jechuudha. Kana kan egaa biyya sana keessatti deemaa ture seenaa warri Abashaa yeroo hundaa gochaa turanii kaleessa yeroo dubbachaa turre tokko maal jenne wayyaaneeni yeroo qabsoo jalqabde biyya koo Tigraayiin hin bilisoomsa jetteetu jalqabde. Garuu deemtee humni dargii yeroo dadhabee jiru maaliitiifini biyya kana guutummaatti akkuma amaaraa yookaan warra amaaraa ofiin jedhan sana qabadhee biyya sana guutummaatti immoo dinagdee biyya sana hin saamu kan jedhu sana murteeffatte jechuudha. Eega isa murteeffatanii booda isaaniinis warri lixaa ba'eessa godhanii isaan gargaaran jechuudha. Mootummaan Ameerikaanii yeroo isaan Sudaan keessa turanis yeroo isaan iddoof biraa jiran isaan bira dhaabbatanii biyyattii Itoophiyaa jedhamtu kan nuutiks jedhanii uummata maayinooritii taate baalaansii eegu kan hin dandeenye fuudhanii aangootti kennan jechuudha. Aangoo egatti kennanii booda mootummaan wayyaanee wanta jettu sana beessuma gootee hojiirra oolchite jechuudha. Waggootii 27 darban kana qabeenyaa Oromiyaa keessaati. Akka jirutti qabeenyaa albuudaa lafa keessa jirus humna namaas warra alaa wajjin ammas beekuun kan nurra jiru warra alaa wajjin hidhatanii warra industirii zoon jedhanii naannoo Finfinneetti uummata Oromoo garuu qotee bulaa Oromoo buqqisanii achitti lafa faallessanii naannoo faallessanii akka ittiin jireenya kana kan hin jedhamne ofii isaaniitiif waggootii darban sana waggaa 27 akkanaatti jiraachaa turan jechuudha. Egaa akeeki garboomfataa deemee maal jechuudha? Qabeenyaa uummata garboomee sanaa saamuu, albuudaa isaa saamuu, humna isaa saamuu akka kanaatti kan of ijaaru jechuudha. Kana fiixa baafachuuf jechuudha. Egaa ilmaan Abashootaa yoo ilaallee karaa dippiloomaasii sirriidhumatti irratti hojjechaa turanii maalii fi ji'oopolitikaaliin gaanfa Afrikaa suni baay'isee addunyaa kanaatii fi baay'ee murteessa barbaachisaadha. Yeroo baay'ee irra deddeebinee dubbannee irraa daldali addunyaa kanaa harka baay'eetu artiikilii qormaata irratti hundaa'e yeroo dheeraa tokko fuuldura dubbisnee turre achirraatii 20% kan ta'u daldalli addunyaa kanaa karaa Baabel Mandeb jedhu sana gara Indiyaan Ooshaniitti darbaa, Indiyaan Ooshaniitti immoo ol gara kaabaatti, Eurooppaattii fi biyyoota kaaba jiran sanatti darbaa jechuudha. Kanaatii fi maal isaan barbaachisaa naannoon sun nagaaf tasgabbii akka qabaatuu fi kan isaan godhanii mootummaa baay'ee jechuun maayinooritii taatee baalaansii kan eegne waan akkasii kana humna godhaniitu qawwee hidhachiisaniitu ittiin fedhii isaanii faayidaa isaanii akka kanaatti eegsifatu jechuudha. Biyyoota akkasii kun maal jedhamanii waamamu watching dogs yookaan immoo saree balbala eegduu jedhama afaan Oromootti yoo ilaalle isaan akkasii kanatu akkanaa ta'a ture jechuudha. Akkasittiin maaliif Oromoon uummata ammasii ta'ee bilisummaa isaa argachuu dadhabee maaliif Oromoon akkas ta'e kan jedhamu kuni rakkoonsaa baay'ee walxaxaadha.
باي والتتا أكا وان متوكون إفسو كان اندن ديني باي والتتا وان تتيتي في راكو كان إفسو تافي كراتوكو إكرا كان اللي إلالو نور رجرائي چود إغا أكيكا أما كان ياند بچاجرو أكيكا كولاناليزيمي مالكته أكوم غربون فتا مالكته وبچي سود آف إغا واي وان تبراني بي توكو كيسا نغافت أما واي ميسو ما تاسا أما بي سوني مالي تفتي لا تفتي ummat biye sana ke sejiru rakata ma iyumman ma hojit abin sakka kanatte bayate jenne yero khasne ilallu e biye tokko adinyat makana ke satti biye tokko guddachu fi duran durse hal gutun rajiu ke sa tokko naga tasgabbi jirachu tranja noy umuri ke nyat kan isa duri isati umuri ke nyat ege argine kan arga guddanne amma latille kan arga jiru biya na kesa guya to kolle nagaf tasgabbi jirate himbeko nagaf tasgabbi wan hinjiranne fi mo sababa sa isa madubanne kan isa tokotu chunkursa minority chunkursa balancing hinjiro kan mo wal madalani jirachun hinjiro chud madala ichum balancing yo jirate da wan tokko tasgabbaye tasgabbauti wari physics ille kana ipsudandeu achirati watu kujeta mamale otu balansi ninjiriti yorom da jekum satu jira ichoda ega jekum sakana nanyo sana wante jiru bia sana kiesa jekum siro unda wanjiru vjecha bijisun karadi nagde gudechu afi baye rakoch matati malifi ama fakenya atifi motu matumti uniben hunda bajeti sani yona madata lelale sinitti mubate bajeti sani garich alu warana rati warana olechu warana ichimo distraction okan mo balles barbadeso chu kana tifi one saba faida bas kara ijaru mana barumsa ijaru hospital ijaru wana kata kasiratti investing oran jechu kani sai ratti investing orani warana kanittin barbadesan kanitti wonda kunimmo kan tauf mali kunimmo kan taufi siyaasa san geggeessaa jiran ilaalcha san namaaf qaban isa sanatu teellaa tafaa wanta ta'eetii fi akka namaatti ta'anii rakkoon kun kan jedhanii qoratanii achi booda rakkoo kana hiikuudhaatii fi fedhiiwwan hin qabneef. Mootummaan amma aangoo yaabbate kuni illee yoo laallee maal jedhaa badhaadhina jedhee ka jechuudha. Badhaadhina jechuun development yookaan immoo misooma afaan Oromootiin kan jedhan kana jechuudha. Biyya sana badhaadhessuu hin danda'amu. Sababni badhaadhessuu hin dandeenyee fi isuma amma jedhe kana faaktarii cunqursaatu siyaasaatu jira uummatarra. Uummati bal'aan akka saba Oromoo akka saba kibbaa jiru kun hunduu cunqursaa jira wanta jiruutii fi yeroo hundaa qabsoorra jira. Yeroo qabsoorra jiru maaltu dhalata jechuudha nagaaf tasgabbiitu dhabamaa jechuudha. Nagaaf tasgabbii yeroo dhabamu immoo baalaansiitu dhabamaa jechuudha. Ekonomii keessatti maal jennee dubbanna uni waan tokko qajeeltootiin deemuu fi ikkilibireem yookaan immoo wal qixxaatu wal gituutu irra jira jenneeti kan hubannu yeroo sanatti namoonni nagaatiin taa'anii warri investi godhu seera biyyattii yookaan seera naannoo ilaalanii kaalkuleeti godhu. Akka ittiin daldala ani godhu kun na baasa jedhaniitu informeeshinii gaarra ijaajjaniitu waa kana godhu jechuudha. Kanarraa kan ka'eetu nagaaf tasgabbiin amma jirretti maayini misoomi ta'uu hin danda'u kan jennuufi kana jechuudha. Egaa uummanni Oromoo roorroo alagaa qolachuu fi bilisummaa amma walabummaa Oromoo mirkaneessu kan jedhu yeroo dheeraatii fi jaallan kaleessa dubbachaa turre qabsoon Oromoo yeroon isaa dheeraadha. Yeroo dheeraa kana keessatti garuu bifa jaarmiyaan kan jalqabe waggaa 50 dabarsee jenna. Kanaatii fi maali Oromoon kun egaa maaliif kana irratti wanni taa'u yeroo jennu kara dinagdeetti yoo finnee ilaalle gara fuulduraatti illee sabi Oromoo akka sabaatti. Dinagdee isaarratti abboomu, biyya isaarratti abboomu, akkuma saba kamii bilisa ta'ee jiraachuu, walaba ta'ee jiraachuun kondiishinii akka sabaatti inni deebi'ee of ijaaree biyya isaa guddisee biyya isaa
misoomse rakkoolee dinagdee kan jedhamu addunyaa kana keessa kan jiru. Fakkeenyaatiif infiraastiraakcheriin baay'ee barbaachisaadha. Warra daldaluufis ta'ee biyya tokkootii fi waan akkasii kana ijaaruu fi mootummaan ekonoomik poolisii imaammatti dinagdee baasee akka kanaatti hojjechuu yeroo danda'u maali? Yeroo nagaaf tasgabbii jiraatu, yeroo nagaaf tasgabbiin Oromoof immoo jiraachuuf jechi immoo Oromiyaan bilisoomuudhaa fi sabi Oromoo bilisoome bilisummaatiin yaadee biyya walaba ta'e ijaarrachuun haalli guutuun irra jiru keessaa tokko kana jechuudha. Akka muuxannoo fi seenaan mirkaneessatu hoogganoonni abashootaa akkuma beennutti egaa fedhii isaanii isa Oromiyaa saaman kana, qabeenya Oromoo saabanii ittiin jiraatan kana, kan ittiin mana gaarii ijaarratanii, konkolaataa bareedaa baratanii, ijoollee isaanii biyya alaatti erganii barsiifatanii jiraatan kana, fedhii kana yeroo hundaayyuu fedhii isaanii sana guuttachuudhaatiif jecha haa ta'u jedhanii nagaatiin mirga sabaa, mirga Oromoo beekanii aangoorra gadi dhiisuu hin barbaadanii yookaan ejentii amma qaban kana akka ejentii amma ejentii yeroo jennu warri amma maqaa Oromootiin Oromoon bilisoomeera yookaanis immoo Oromoon aangoorra jira jedhanii lallaban isaan akkasii kun ejentii sirna nafxanyaati. Wakkiila maaliif yoo ittan aadaan jiru, afaan jiru, olaantummaan dinagdee jiru hunduu kan nafxanyaati. Sabi Oromoo bal'aa ilaalaa ittiin deema mata duree itti aanu keessatti waa'ee qotee bulaa Oromoon ilaalaa. Sabi Oromoo bal'aan hojii dhabee rakkatee beela'ee akkanaatti jiraata. Lafisaa garuu qabeenyaansaa, albuudaansaa waan inni qabu hunduu sabi kun jireenya amma inni keessa jiraatu wajjin waliin madaalu. Kanarraan kan ka'eti warri ejentii kun yeroo hundaa yeroo dubbatanii Oromiyaatti biyya bitaa jiru. Miniingiidhuma biyya bituu kan jedhu iyyuu waan hubatan hin fakkaatu jechuumaaf hin jedha. Itti aansuutiin immoo jechoota kun egaa jechoota akee kolooniin tokko maaliif dhufa? Maaliif Oromiyaan garboon biyya Oromoo garboonfatanii biyya keenya akkanaatti geggeessaa jiru kan jedhuudha. Mee gara Oromoo kanatti immoo deebi'een xinnoo ishee yaada tokko tokko isiniif hira. Nuyi Oromoon akka sabaatti dhugaadhumatti seenaa keenya dubbisuun baay'ee barbaachisaa. Gara dudduubaatti deebi'aati barbaachisaa. Kitaaba nama Faransaayii sun barreessee Maarshaal de Saalvi kan jedhu jeneraalii saba Oromoo jaalalatti hundaa'ee barreesse jechuu dandeessu keessa jiraatee argee gara bahaa Oromiyaa. Aadaa Oromoo argee achirratti hundaa'ee barreessee achi keessa waan tokko tokko yeroo dubbistanii sabi keenya jireenya qananii akkamii akka jiraachaa ture seera gadaa sanaan sirnaan tasgabbiidhaatii fi quufa keessa jiraachaa akka ture amma koloonii jalatti kufutti. Kanaaf jecha waan akka takkasii kana beekuun baay'ee barbaachisaa jechuun barbaada. Amma mee egaa maaliif Oromoon qabsoo godhaa kan jedhu kana? Oromoon qabsoo kan godhuu fi akkuma jenne jaallan keenya qaqqaaliin karma adda bilisummaa Oromoo irraatis nan ka'a. Abbootiin keenya isaan dura Baalee keessattis ta'ee uummati keenya dangaa keenya eegaa ture. Uummati raayyaa dangaa keenya eegaa warri turan diinarraati. Uummati kaaba jiru kun hunduu har'a aadaa keenya illee wallaachisanii walloon guutummaatti Oromoo jedhanii warri diina keenya yeroo sirbanii walloon guutummaan Oromoodha. Warri kaan garuu walloo Amaara jedhu. Nuyi garuu walloon guutummaatti Oromoodha kan jennu sabi sun nuunillee nu tiksaa uummata tureedha. Yeroo sabi keenya bilisummaan jiraachaa ture. Egaa maal jennaa egaa dhiyootii kaafnee yoo dubbanne Oromoon carraa barumsaa argachuuni ogummaa adda addaaf muuxannoo horatan harki wayyabii ilmaan qotee bulaati. Dubbii koo kan maaliif gara qotee bulaatti naannessuu barbaada. Qoteen bulaa Oromoo hunda caalaa uummata lafa isaarratti saamame yeroo sirna Haayilasillaasee fa'aa ture sana
قوتي قوتي غريچال ماجوريتين اورومو حركة سدي ديناف كنيو كانس مورا امانتا اورتودوكسيف كنيدو حركة توكوتين ايجوليسا غدفاتشات ريكانجر متسين جيرا غايك ابان قبينيا ساكنات سامي كالا فساد ابي اكا كانات توريتودا ايغا كو ايجولين قوتي بلاكوني چارا بكا ادادات چاران والكتين توري بكا چاران جروت وري براتاني توفاني rakko san sabakana rakko kana besagodani wari hubatan ammate wari hubatani hubannu argatan kuni qabso dammaqin sa oromon akadammaqe kalesa kasne turre akaka akamirgasa falmatu biyasa falmatu kanjedu kana walitti kinde sudanda anjechura isana kana kesati namota bayi seyro unda namni oromo uni inirram fanne damakinsa argatani horatani bua unfa ofir bua unfa ofiechuni yokan loheri tokotani yokan muakastani ummat birafakatani ofakachu isani sabasani tufatani amara tau yokan ismu abasha tau oromo tani oftani kan turan kesa namota kapso kan jalkaban kuni san kuni ga kunis qabeenya oromote imagine qabeenya de kuni ani qabeenya oromote akka oromoto kotte chuba sana kasi ge sana makka hale mariyan gamada nam baaye yadatamu ina jesan mane ake satti warra maccaftu lama ti barresa namature namota akka jalbaro tum safa jalo jalmu he abdofa namota akka baye waratulan kesati ga military kesamun namota ka general ta de sebrufa akma mu mazamrfa alamu tesafa kambiros isan kuni hundi kuni qotebula ijole qotebula kesa ufan yon jed ugat machu ijot mali fi qotebula ni qabeñan sa samametu bayise hala isa dur ture sana isa dur jene referigono isa yero bilisuma san diracha ture sana tiro waliti madale ilalu boda kana kesa kotembula oromo jirenya satu baye ipate yechu isa kana ratin kanka eti rakko kana ubatan yechu isa ran kanka emosani wanide ega kapson oromo yero yero tin itufademe yero tufademu kapson oromo kanamu kambate duderati bate malif duderati bate yojene lalu duderati bate asingahe amarrale duderati bachaju kotebula oromo ti kotembulani directly dinagde wajju walkabata dinagden tokko biya bafede ken adunya makane kesayu oto biyi industrializing tayni industry ni guddatini kanini irattundawu omisha konnati omisha konna kanaga achiratti warri tekniki foye fatani tekniki gari argatani achi boda achitin omishi kun akka olkaw godanitu hori walitti qabatanitu achi boda gara industry ti darbama qotee bulani gai qotisi hundie raachura amma oromo afi wanti kun akantane fi biya hin qabu hin samama nagaftas gabbin hinjiru yero kasi kana malta jechuda ilmansa yero qabso jalqabani ilmansa le gargarut qora fudachatro wagashan taman kan kesa qotee bulaa oromo kan warana bilisuma oromo nyaachisu kan dos kamwa hundu magochatro qotee bulaa oromo is litas dema bas dema kibas dema dovedes dema qotembula oromo dud qabso o kansum utuba qabso bilisuma oromoti gurgurda gadame sagota arjom tugarsho un
mama ayo mama eh mama mama ayo mama eh mama mama ayo Democracy to go, Dana to Famacho, Mirka Telanama, Aromina Hunde, Bora Delama, Amanu Godina, Urino Falina, Nuna Matimbone, Bia Urman Samne, Mirka Pugana, Atuna Fakrena, Samnuko Duruma, Namim Fogarma. Egan ordofto tabla gifato ta Kenya, kop in Kenya, sagalebli summa romo saganta afano romorra, isinna kapsisatu reka guyawi tatasuma ratte gola ba mejira. Jal kabisa ganta Kenya raga tumurati turtinu fana taasistani fulfada sininjecha, saganta Kenya robi rufuti naga walitilebinuti naga affaya kessa nufjirada. Injufanno ummato romof.